Dhiiroo dhalaan hundi takkuma. Waan obboleettiin biyya dalagde tanuma warri kiyya waliin nama dalagaa. Maal eessa deemta? Daabaa na barbaachisa amma waan gurraa waan mormaa kana bibbitachuu Rakkoon qabu barbaachisa. haadidha. Faaltoobichaadhaa duba libistiikii fi waan akkasii takkaan dhaami. Feetu daaraa keessa illee seenee hin dhufa rakkoon qabu. Isa fedha. Dhiira fedha. Yoo si fedha inni fedha. Ayee, habibi kiyya akkam nagee fayyaa na qabda? Ah, nagee fayyaa qabda. Maalin dhiyoo si ergisan sirraa dhumee jira sa? Tamam, ati dhumaa si fin erga. Aboo maal rakkatinii si biyyaanaa si jiraa maal? Waan irraa yaadin. Haa, biyya kiyya. Bakka biraa fayyaa nagee naa qabda. Ayee, nurraa dhiisi boonniinis mana hin jiru. Hello, assalamu alaikum. Sister. Ayee, gaafa mana kiyyaa dhufe egaa. Boodaan si deebisa kanaaf. Nagaan dhuftee? Akkam. Ayyaa nagaan. Maal? Waa tokko baa akka dabbaramtee deesse. Laamaan dabbaramee bargeelee kiyya takkaatu karaa inni kanaan jee naa dabalee inni kanaan jettee. As bira dhufti. Innis biraan kanaan jetteeti. Inni si dubbisu jira. Waan qabu waan dhuftu waan dhufte. Wanti jeetiin xiqqoo ijoollee teenya takka wal bira dhaqeetiin deebi'a tamaa. Taa'ee hojii taa'eetiif isiin. Garuu kaambamee malee kanaaf kan inni dubbisee. Habibitii maal jetta? Dhiira fedha. Dhiira fedha. Yoo si fedha eenyu fin kan wanni dalaguuf sumaa fi mi. Yaa habibitii eenyu fin dalagaa jira yoo sin ta'in. Kun si gaa. Haajaa na jira sana na baastee haajaa wallaahi galatoomii Inshallah akkasii homaa habibitii homaa rakkoon qabu waan feetee hundinuu. Kanaafuu waan takka dhaabbootii waan feetu siif hin godha abshir jee. Dhaqeetii wanni jira yoo si namni bira dhufee isaas hojii qabis ni deema. Waan feetu bitadhu. Hafuura fudhadhu ni dhufa galgalaayee. Naa jiraadha. Habiibiin kiyya kunis maallaqa suudii kanatti kenna. Rabbiin itti haa kennu anis kan ittiin kennudha. Habiibiin kiyyas ta'uu. Maayee habiibii kiyya. Maallaqa si kaayetiin jira tamam. Fudhadhu dhaqiiti. Yoo sirraa dhumees naaf himi. Annaa yoom dhufta na bira ammoo? Siin eegu jira bara. Ahaa har'a siif hin ta'u. Taa'ee bakka gizee siif ta'u gizuma sii mijaa'e naaf himati. Sin jaaladha anillee. Yaa habibti. Hai, maal kuma? Hin dhufu naan jettee. Hin dhufu naan jettee. Maal kuma teessa duba? Hin dhufu jettee guyyaa birootiin si bilbilaa naan jettee gizee. Hin dhufne galatti? Hin dhufne. Maaliif? Hin mijaaneef dalagaa takka haadha. Ahaa. Akkasii. Akkasii. Nagaan dhuftee bakka deemte. Duba haajaan deemtee fuute. Sun finne. Fixanii. Deemaa. Naan bira Jechuudha namaati. Wallabbii namni ijoolleen ta'e wallabde takka. Wala araarsinee dhumtee san inshallah. Halaas waan bareeda kaa akkas taatee kophaa maa teessu duba. Lakki ani siin eegu jira hamaa tolchee na dhufutu oomisheetiin si eegu jira. Tamam wallahi tolchite. Halaas halkanis gahee ka'ee irraa nyaanneeti rafnaayya. Karaa siree. Hayyee. Hayyee. Eegaan dhiyoo ergeef maallaqa fixuun dhabu dhiiroo erguufuma akkamitti bilbiluuf isa maaltu wayyaa akkamtu mala fixuun dhabu inni naaf natti hin bilbilatu isa biyya fixate maal maal bilbiluufuma moo akkamii inni isa amma dhiifadhe yaate abbaan mana kiyyaatis. Habibti akkam? Nagaan. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Warra bareeddee. Bareedee. Akkam? Nagaa. Ammaan tana isuma yaadu jira taayeeti. Isheen gurguruun jirta maal taate? Si yaadu jira bar yaada haa eessan irraa ture irraa. Baay'ee isaan dhaqaa ani bar. Hogguun dalagaa irraa bahe si bira. Hogguun masgiida irraa dhufe si bira. Niin beeka. Hogguun teessoo irraa dhufe si bira. Saniin Akka beeka. saniin dhaquun qaba. Eessa beekta na dhiistee? Ayii. Ammoo kaan ni yaade beekte na Lakkii yaachistee. ililliin teessoo mana jirtu ani isaan deddeebiin. Irras kasaa dabarsitee dhufte beekte. Maaltu karaan irraa harkatee Lakkii beekte? irra teessoo qabna. Waa'ee hojii isaa irratti marii godhu turre. Maruma sanii fi xiqqoon ture malee waan biraatiin ni haayee. Dibaan maal fudhattee? Lakkii dhumte. Dhumte amma mariin dhumte. Akkasii inshallah. Mee ammaas siin gadda tokko dhaqeetiin. Gaddeebi'aa kanarraa nifatii waan alaa barbaadu jiraate siif hin fida. Deemtu deemta sila. Sila Qabbeetu maallaqa wayiitiin barbaada xiqqoo. Maallaqa moo? Wayiitii uumaa jettaa usa maallaqni kun keetii bara. Kiyyaniin An eenyuuf ganamarraa eegalee ilaa halkanii namni lafa oofsiif. Dhugaa'ee. Ililliitii waa. Taniin dhiyoo siin jeessan. Eh, Isiituu beektee na dhufu deema. Qabeenyaa fakkaadheetiin daabaa na barbaachisa amma waan gurraa waan mormaa kana bitachuu barbaada daabaa. Ayii ilillitii ijattii lamaan yoon siin kannine eenyuuf hin kanne jettee. Maallaqa ishee Asii taa'e boonsisuun qaba kaa. akkasuma uumaa taate. Jaartiin ababoo Qabadhu. akkasuma. Maallaqallee siif hin daanii jira. Qabata keessa banii 200 300 achi kaaye hin gadda. Fudhuuti waan lubbuun tee feeti. Way naa jiraadhu naa jiraadhu bifa sittiin boonaa bara. Kanallee waan nooliitii fi kana siif ta'a. Ayyee. San godhadhu. Duba amma daftee dhufte moo akkam? Turta. Yoo amma mucoo yoomsu dhufti. Turti Mucoon amma bor booda akkana natti hin dhufti. Akkasii. Eh, Halas akkas rakkoon qabu akkas taanaan yeroo isiin si dhufte naan qaceella keessumeessi. Keessumaa akka mana nagayaatti waan isiin feetu waan isiin barbaaddu tamaam homaa sirraan himatiin. Laa. Yoo maalanii irratti ammaas natti himi aan hogguu Osoo ati naa sanii jirtu moo Halas. akkamittiin dubbaddaa Eewa waan riisaaluma natti ergi. Bitaa baay'ee. Egalee maallaqa waan ati feete bakka ati feetetti si Ni beeka san sittiin boonaati. Keessumaa guyyaa 2 3 4 guyyaa feete si bira Eh, teessu. manni keenya keessatti. Akkasii kanaafuu na jabaadhu godhuftees dhiyeessii sirriitti lafa. Akkasii wal quba qaban cidha keetiinis deebi'a. Ayi nuraan turin galteetti beekuutti naa. Intur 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 ayyee. Rabbiin fayyaa haa kennu fayyaatti haa ta'u. Maallaqa kana deemeetiin bifa baay'ee erga namaan. Namni kunis amma rahattiin ta'a. Namni qalbii takkaaniif irraa gad taa'e. Habiibii kiyyaafis maallaqa inni barbaadu kun ergeefittiin jira 200,000. Mee ammaan tana haa kamtu malee dawwaliitiin gaafadhame yaada isaa. Habiibii kiyya abbaa manaa kiyyaas rabbiin fayyaa itti naaf haa kennu. Nuti irrattuu maallaqaa fi isa barbaada. Isaan haajaa isaa irraa hin qabu. Kan hin jaaladhu kaani. Inninis naaf beeku dide. Maallaqa immoo hayyuu barbaada sanis. Akka dhufu bakka hin gaafatamu. Hello. Habiibii kiyya. Kan fayyaa nageenaa qabdaa? Nagaa wallahi alhamdulillah bibtii fayyaan qaba kanis. Nagayaan maallaqni si erge si geemi fuuteemi. Ayyaa gaa maali gaa siif ergeetiin jira buute si fudhattee maala kun laala. Daruurii gaarraan tana hedduun si yaadisi wal harkuu qabna. Akka anti si yaadi firraa dhiisin. Yaada kameera nagaa haa. Hai. Wallaahi. Gaafuu waan isii nu dhageeffadhu. Akkisee dhuftu na bira baalxoo bitadhu. Itnaa. Shiisa baqa ni beektaa mi kaasaa akkaan ani uffadhee si bira bobboonee si bira dhufu san. Waan hunda maakkiyaashas takka sirraa nafin. Cufa diddibadhu na bira kottu tamaam. Arraa akka gaarittiin siin jee. Rakkoon qabu haa aadiidha. Faaltoobichaadhaa duba libistiikii fi waan akkasii takkaan dha'ami. Feetu daaraa keessa illee seenee hin dhufa rakkoon qabu. Garuu jaarsa keessan gaa rakkoodhaa beekadhu. Abbaa mana kiyyaa moo aboo nurraa dhiisisa. Ani isa samittiin dha'eemi. An sumaan barbaadaa bar sirra sir sir si malee ka biroo eenyu maal naa godhaa omi. Isaa siif jeetiin itti seene ani. Haajaa kee siif guutuuf jee. Akka ati waan takka hin dhabne jeetiin siif atiif jee itti seene isaa hoyi. Hayyaa habiibii kiyyaa. Dhugaa hedduun si jaaladhaa bar. Jaalalti kun boolla na darbu ta'a ganaayi. Jechuun kaa adii na jaalatnaan kalaas rakkoon qabu anis akkuma keetitti beekte. Wallaahi yaada kee jiruun jiru si arkuufuu waa meeqaan hawwaa jira. Hayyee hayyee. Halaas hayyee kaamaar. Niin beeka akkana jaalattanillee. Dhugaa dhugaa. Hayyee gaasiin eegan irraanfatiin. Dogongora takka malee waan hunda ni beektaa miti. Waan amma siin jee kana hin irraanfatiin. Hayaa habiibii kiyya. Siin egaa akka gaariitti. Hayaa habiibii kiyya laal gaa siif himeetiin jira. Arra narraa hin turinii siin jedhe. Daddaffi naa koottu. Dhugaa hedduun si yaadee jira. Hayyee daddaffi kooggaa. Siin egaa hayyee. Daddaffi. Amaar kun qabu nin dhufa hayyee. Nin dhufa. Yalla ni. Way Allah. Har'aan tana. Amman tanarra maalumaan uffadhee mee habiibii kiyya eeggadha. Silattuu isaa maali qoy abbaan mana kiyyaatti isaa mana dhufaamee maalumaan naa mala. Dhisi garuu isa wal beeknaa miti. Kan akkaan godhu godheetumaan itti isa. Habiibii kiyya faama meeqa takkaa waluu arginee hin beeknu bara. Way akkaan itti yaade. Har'a gaa mudhumatti nu lachuu. Wal nyaannaa ilkee. Abu gamma yooni siree sanis yooni jeegaa. Abu sireen dantaa inni maan raarafu. Abu har'aan taanaa fi Habiibii kee ilaali. Asuma faduma kana irratti waree wal ari'annaan siin jee. Amma meeqa waliin arginee san wal yaannee jirra. Fadhii miti maa dhakaarraa wanta irra. Dhakaanuu firaasha nuuf ta'a naaf naaf isaati. Innummaan nagayaan naaf haa dhufu durame kan itti yaadee jiru maa. Habiibii kiyyaa daddafi naa hommee. Mara kan qaamni isaa hidaatii moo akkam? Dhiiroo akkuma dursa hin taphachiisa. Way habiibii kiyya ittiin yaadee. Dursa na dhungata akkuma akkuma Habiibii kiyya ah tadduu tana gidee yaada dhiiroo kan isaa addaati si jedha. Hey, Ariiti, maal akkana? Maaliif hin haasoftu bismillah? Laa. Wanni inni jira, wanni inni jira maaluma akkana hin haasoftu? Maal ta'a? Suma atumarraan haasa'u jira hawaan dura maalirraan haasa'u. Habibti televiziyoona kana maaliif hin siifite? Akka eeydee mooraaliin kee hin duun. Firaa laaptoopa siifitu? Laa laa televiziyoona kiyyaa naaf baqidha naaf gaati. Duuba maal akkana ogguun qulseen Waa'ee yaadu hunda jira bara. sumaa hiraaru sumaa yaadu maal si Wayii harkaa? yaadu jira waan yaadu. Girii tiyya ta dhuftu amma. Tanis sitti hima hawwiyaa. Arra dhufti beekte. Niin dhufa jette? Niin dhufa naan Ishee maa guyyuu si kijibsa niin dhufa. niin Lakki dhufa, arra ni karaa dhufti. Niin dhufa jette. Arra ni dhufti. Ayya. Ammoo giriin tiyya tun beekte nama shari'aati nama diinaati. Haasoo hin barbaaddu. Yaani ni jiraami harka nama fuutu. Ahaa. Sagalee dhiiraatu gisee dhageessi. Ni dheessiti. Ni dhiyeessiti hin dhaabbattu asitti. Ganaa na biran dhuftu akka ganaa gaa na biran dhufne akkanarraan goonee. Laa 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 an nama shari'aa niin fadha. An baala kuma natti hin fidin malee as. Lakki baalagee miti wayii shari'aa ta'a akkam seeta. An dhalaa tamiin jibba ni beekta. Ta hogguu dhufte yoo dhandhaare siin jettu waan zammaan jaaniin waan dhadhaaratan dheeraa san. Gaayyaa Gaayyaa san. lakki bar Oza. tabiyyaa baraniimi. Uff. Lakki angeela akkasii shariku bar. Sanii fi amma fuullarraa kana akkasii firaa darbitee bineetti abba takkittii baastee osuma namni dhiirtiinis badhalaan mana kana guutuu qaxxu. Sa inni isa mala abbaa isaa godhata. Arkeetumaan guyyaa takka ija baasee eegee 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 wanni tun dhalamu dhiira na shakkisiiste lubbuma tiyyaafuu. Aboo san baalee jedhanii warri anta akkasii bar maqaa kee barsiifin egaa yaa habiibii Akkas kiyya. ilaalaa miti. Anta akkasii abadan hin shariku. Rabbiin bar akkuma niyyaa tiyyaa arga. Wanni si na qabeefu rabbiin akkuma niyyaa kiyyaa arga wallaahi habiibti akkuma na kabajje rabbi si haa kabaju. Kanaafuu dhalaa kabajaa fi eeggachuun nu hundinuu nuti har'a nama gurguddaa abbootii qabeenyaati. Ati har'a haadha qabeenyaati. Haadha qabeenya kan hundaati. Shirkaa guddoo osoo maqaa keetiin dhaabbatte. Kanaafuu kabajaan yoo abbaan ifu godhe namni illee kabaja. Akkasii miti. Kabajaa abbaa ifu godha yeroo duraa. Kanaafuu nama diinaa Aboo taanaan. akka keetii kan argachuu kiyya kanu dhiibaan qabaan siin jedhe. Kanaafuu kabajaa ifu godhu daruuriidha habiibtiiti. Naa galatoomi. Wanni jechuu barbaade. Duba kam xiqqaatan guutamu. Lakki lakki akkasuma taate. Nuti kaarraa faati sireen tee suma keenya suma qabdu. Ana qofa. Habiibi kee maal rakkoo qabu miti takka. Akkaan siree dhidhiittaa furuuf deemta habiibti. Sa habiibii kiyya guyyaa takka maal rakkoo qabu mee zalaalam si wajjin jiraachuu deemaa mirmi guutuu. Ormi guutuu si wajjin jiraadhaami. Bara akkasuma ta'ee. Har'a malee guyyaan guutuudhaami. Guyyaa birootiin taarraa wajjin idee si hanna. Akkasii. Hiliin tiisuun beekii nama gaariidha. Najjabduudha. Amma meeqarraa immoo lakkuu deemna. Akkasumas guyyaan biroon jiraan habiibii kiyya.